Geesse lolii dhuma dubbii kana gammoo battala babbaroo dalee daddala. Geesse lolii dhuma dubbii kana gammoo battala babbaroo dalee daddala. Imaaraftaa uumee yayyaba walaabuu yoo dabu haleeli falmataa gannabu. Imaaraftaa uumee yayyaba walaabuu yoo dabu haleeli falmataa gannabu. Jiraachumaa baraan baraas baranallee sitaa sirba hundaa'e biyyaan gurguddaa. Jiraachumaa baraan baraas baranallee sitaa sirba hundaa'e biyyaan gurguddaa. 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 Si mareetoo hima didduun dura diddiire ilaalachi mareetoo falfaltuun fala fikiire asii mareetoo ofin kenniin bara badduutti ilaala si mareetoo jaarree sunsuma gidduutti goota afaaroo gama diiga of dagataa miira dhabaa liqeeffataa dhiira wajaga hin amaniin bira qabaa maalaan obsaa obsuun akka qaba bari jabanni kan jabaa maalaan obsaa obsuun akka qaba cimi jabanni kan jabaa. Geesse lolii farda luugana kanneen maa gogsita yookiin allayyaatti si gata. Geesse lolii farda luugana kanneen maa gogsita yookiin allayyaatti si gata. Zamachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'iitti luba gadaa dhiisnee bulluquba. Zamachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'iitti luba gadaa dhiisnee bulluquba. Waadaa gannee jaarsummaan akka malee waan oonfuru of eeggadhu malaa si gurguru. Waadaa gannee jaarsummaan akka malee waan oonfuru of eeggadhu malaa si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan oonfuru of eeggadhu malaa si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan oonfuru of eeggadhu malaa si gurguru. Waadaa ganne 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 waadaa ganne. Irra deebi'ee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jedha. Ilmaan Oromoo marti keessanuu akkam jirtan? Nagayaa? Baga nagayaan jiraattan. Salaamtaa kiyyaan duuba yaada kiyya dabarfachuudhaafin bakka kana seene. Dhiifama wajjin, namni gaanu galcheedhanis nama tokkoon galchu narran laalina. Waanuma natti fakkaateen dubbadha gaa. Beektu ifiniin jedhu, haguma beeku sanirraa, haguma na fakkaate sanirraa hin dubbadha. Dhugumaan ilmaan Oromoo qaqqaalii kutaa maraan bakka mara Oromiyaaf biyya addunyaa kana jirtan maraa, ana biratti martuu keessanuu jaalala kabajaa onnirraa dhufteen isin jaaladha. Dhugaa Rabbiif jechan isin jaaladha. Kakaane ammoo Oromummaa fi dhiiguma waliin nu jirtuun isin jaaladha. Wanni an seeneef, ani beejii kiyya irratti hin yaada dabarfadha. Beejii nama biraan seenne. Wannoota amma social media irra deemu kun waan nurraa eegamaatii miti. Dhugaan isiniin jedha. Abbama fedhes haa ta'u, bakka fedhes haa ta'u, ajandaan nuti har'a miidiyaa kanarratti ol bahee namoonni garii gariin waan ajandaa godhatan kun gaariidhaa miti. Garuma fedheen haa taatu. Har'a wal ol baanee wal arrabsuun, wal qeequun, waa waliin jechuun, wal gorfachuun wamaa rakkoo hin qabu. Wal gorsinee ka bades keenna, ka toles keenna wal gorfachuun barbaachisaadha. Garuu har'a gadi baanee wal arrabsuun, diinni keenna nutti kolfuun hin barbaachisu. Yoo tokko wallaale, kun ammoo jalaa qabuun hin barbaachisu. Wal jalaa qabuun ummata walitti kakaasuudha. Uummanni keenya jaalalaaf kabajaa walii qabaachuun gaariidha. Jaalalaaf kabajaa walii qabaachuun gaariidha. Ka waraana support godhes ofii isaatiif Oromiyaa bilisoomteedha. Kan support hin godhinis ifii isaati. Namni martinuu kaayoof akeeka itti amane san jala haa deemu. Ka nagayatti amanes gara nagayaa, ka qawwetti amanes gara qawwee. Garuu asi gadi baatanii wal arrabsuun aadaa Oromoo keessallee hin jirtu, amantii fedhe keessallee hin jirtu. Aadama fedhellee keessa hin jirtu, amantii fedhe keessallee hin jirtu. Aadaa Oromoo, ilmi namaa, intalli namaa kabajaa afaan isaa qabaachuu qaba. Yoo ani balleesse akka caashatti, badiin tiyya sun ilma kiyyaaf intala tiyyaan laallattu, abbaa kiyya, haadha tiyyaan laallattu, ana Caashaa Goobanaa laalatti. Ana malee namni mana na wajjin galus na wajjin hin qoodatu. Ka biraa dhiisi, gosittii dhiisi, Oromummaa dhiisi, ilma ani dhale, ji'a 9 gara baadhe, harma hoosise, dugdatti baadhadhee, badii tiyya na wajjin hin fudhatu. Maaliif? Badiin an balleessa anatu itti gaafatama. Abbaa kiyyaaf haadha tiyya tana dhalte illee ittiin gaafatamtu. Anatu itti gaafatama fudhata. Sinii galaa? Har'a gadi baatanii bakka diinni nutti duulaa jiru, Oromiyaa kaabaa, kibba, bahaa, dhiha, ka tokko nuun rifanne, dhugaa waliin himna, tokkochi kan hin rufatu biyyas Itoophiyaadhaan keessa hin jiru. Dhugaa yoo walitti himne, Baale keessa yoo laaltan, ummanni gammoojjii ka bonni fixe, horii fi qabeenyi isaanii bonni irraa fudhate, ka hafes ollatti bobbaasanii, namni waan nyaatee dhugu dhabee lubbuudhaan beelaan dhumataa jira. Wallo yoo ati fudhatte, akka argitu kutaa afraanii, bakka naannoo afraanii ka isatti dhihaatu itti duulchisaa jiran. Amaarri hin hafneef, Afar hin hafneef, federaalaa fi poolisiif kun dhiisi gaa, durumaa haguma duruu dhaanaa ture. Wallalleen akkasitti duulaa jira. Waan biraatiif ittiin duulan, amantii isaaniitiif, Oromummaa isaaniiti. Waan biraatiif arda sanyii duguggaa biyya Itoophiyaa jedhamtu keessa jirtu, afaan Oromoo takka dubbanna, nama tokko, saba tokko. Kanaaf malee amantiidhaan kan Islaama jedhee kana Kiristaana hin jedhu. Kana Kiristaana jedhee kana Islaama hin jedhu. Tuni haadha ilmaati, tuni dubartiidha, kuni maanguddoodha, kuni daa'ima hin jedhu, argu jirtan. Bakka silaa har'a tokkummaa keenya jabeeffannu, bakka silaa har'a wal jala deemnu, bakka silaa har'a ka balleesses "Abboo, badii tantee tanaa tolfadhu" waliin jennu, ajandaa diinni erge wal jalaa fuudhaa wal arrabsuun gaarii miti. Especially ilmaan namni asitti gayyaatanii gosa namaa, ganda namaa arrabaan tuyxan, please, dubartii ta'es dhiiras ta'es wal jalaa galaa. Yoogaa ergaa diinaa qabaate, namni ergaa diinaa qabu nama jalaan galu, dhugaan isinii himaani. Namni har'a Waraanni Adda Bilisummaa Oromoo naman arrabsu seeraaf heera dhaaba kanaa keessa hin jiru. Ka gara waraanaati. Garri ammoo ijoolleen asirra gadi baatanii nu arrabsan, akkana arrabsan, akkana godhan jettanii gadi yaatan, isinis dhaabbadhaa. Namni ardha gadi bahee nama haadhatti oolu arrabsu eenyu akka rifatu naan galu, an dhuguman isiniin jedha. Nama haadha tiyyatti oolu dhiisii, dirra kiyyaa arrabsuun hin saalfadhaan, dhugaa isinii hima. Nama abbaa kiyyatti oolu dhiisii, nama dirra kiyyaanuu waa jechuu hin saalfadha. Dhugaa isinii hima. Abbama fedhe haa ta'u, maqama fedhe haa qabaatu, gosuma fedhe haa ta'u, Oromummaa walitti qabne. Wanni nuti ardha if dura qabuu qabnu Oromummaadha. Ka waa nutti balleesse guyyaa wal gaafannu dhufa. Guyyaa san yoo Rabbi nuun gahee nu garsiise. Warri as baatanii ajandaa kana godhattan, please dhaabbadhaa. Please dhaabbadhaa. Especially ilmi dhiiraa as gabbahee, ani hin beeku gaa, wallaahi waan hedduu garaa nama nyaata. Waan hedduu garaa nama nyaata. Ilmi dhiiraa as gadi bahee, yoo ani wallaalimee Aashaan wallaaltee narra dabruu qaba malee gadi beena arrabsuu hin qabu. Danda'u na gorfachuudha. Akka gaarii afaan mi'aa, afaan kabajaa qabu. Gadi bayanii wal arrabsuun diqqeen. Sanuu afaan keenya bira dabartanii afaan alagaatiin waa waliin jechuun. Ani kana arrabses, kana faarses, dantaa isaati. Garuu dhugaa wali himnaa, rabbii jedhaati gadi baatanii wal arrabsuu kana diqqeeffadha. Namni guddaan tokko gadi bayee nama arrabsuun, ilma dhiiraa ta'ee ilma dubartii ta'ee, afaan kun wanni keessaa bayee ittiin deebi'u. Ka nama madeessus, ka nama dhiisus, ka namaa waan jedhus, wanni takka ka siqu hin jiru. Wanni siqaa tokkummaadha. Wanni siqaa jaalala. Wanni namaa dabaluu qabu kabajaadha. Wanni silaa ilmi namaa waa irraa baratu walitti himuudha. Ani wallaalee, ee wallaaltuu naan jettanii, ee na gorfadhaa. Yoo an wallaale, "Aasha, kana wallaalte, kana balleessi, kana sirreeffadhu" naan jedha. Yoo kun wallaale, akkasitti wal haa sirreessinu. Ebeluun na arrabse, yoo an gadi bahee kaan arrabse, ebeluun isa arrabsite, yoo an gadi bahee kaan arrabni, maal nuu siksame? Ajandaa diinaa qabannee dhaadhessuudha. Har'a wanni biyyatti ta'aa jiru arguu jirtan. Wanni biyya keessatti ta'aa jiru waan arguu jirtan. Nama tokkoofuu hin helu. Nama tokkoof hin helu. Dhalaa hin jedhu, dhiira hin jedhu, daa'ima hin jedhu, guddaa hin jedhu, gudeedamaa, arraffamaa, tumamaa, jiraa gorra'amaa, harma irraa muraa, harka muranii nu garsiisan himaa durii dabree. Bakka silaa har'a nuti tokko taanee uleef quncee isii taanu, nuti wal nyaachuun maal bu'aa qaba? Namni waraana bira dhaabates, namni bira hin dhaabatinis, wanni waraana san dhaabata akka hin jirtu dhugaa isin hima. Wanni har'a ijoolleen dargaggeessaaf dargaggeettiin dirree lolaa dhaabattee lubbuu isaanii qaalii ka deebii hin qabne diinaan dura dhaabattu sun namni deebisuu danda'u hin jiru. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbama fedhe haa ta'u, ka gad deebisuu hin jiru. Garuu please kabajaa godhadhaa. Especially ilmaan dhiiraa asii gadi baatanii amma tokko faana barreessamee kuruphee naan jedha. Mee rabbi jedhaati. Diqqishollee hin saalfatu, laali. Ifii isaa haadhattu dhale. Ifii isaa dubartii qaba. Ifii isaa waliin dhalatti. Billaa aleek, waan gargarii saalfadhaa. Especially dhiira jechuun bar, dubartii jechuun ciraacha laafa, ciraacha dhiirarraa uumamteedha yeroo warri islaamaa. Dubartii jechuun cinaacharraa uumamte, cinaacha ilma dhiirarraa uumamte. Haawaaf aadan cinaacha aadamirraa dubartiin uumamte. Yoo dubartiin waan balleessite, maal gootanii gadi baatanii dubartii waliin lakkaawattan? Mi'aan kanuma na ajaa'ibsiisame. Wanni naan galle kana, warra gadi ba'ee dubartiidhaan waliin dhaabatee, wallaahi waan hedduu garaa nama nyaataati. Yeroo garii garii arrabni asirra ta'anii wal arrabsan.